بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آية رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. درسي كينيا قرأ إن شاء الله كتاب التوحيد كتاب كل تربة فارة. بابنه نديرات جيدة قتيتره. ورواه البرقاني في صحيحه. برقانينس oduu dabarte san odeysee jirra jira gabaase saya isaa keessatti wazaadanii deeduba وإنما أخاف على أمتي ergamaan rabbii kana jedhuba wanniin ummata kiyyarra sodaadhu الأئمة المضلين imaamowwan jajallaadhaan ummata kiyyarra sodaadha isaan ummata na jalaa jallisuudhaan sodaadha akka zamana keenyaa kana. وإذا وقع عليهم السيف hogguudhaaniif isaan irra bu'e habaleen yookaan lolli لم يرفع إلى يوم القيامة. وإذا وقع عليهم السيف habaleen hoggaadha isaanitti argame لم يرفع إلى يوم القيامة لم يرفع irraan fuudhamuu je qiyaamaan لم يرفع إلى يوم القيامة ilaa hamma guyyaa qiyaamatti irraan fuudhamu je. Haaya ولا تقوم الساعة qiyaamalleen hin taatun dhaabbattu حتى يلحق حي من أمتي hamma gosti gariin ummata kiyyarraa galtutti بالمشركين mushrikatti hamma galtutti وحتى تعبد فئة من أمتي الأوثان gariin qabiilaan ummata kiyyaar ummata kiyyarraa qabiilaan gariin hammaanii fi awsaana yookaan ammoo sanama gabbartutti jira. وإنه شاني سيكون ganaa tahuuf jiraata. يا ربي يا الله في أمتي ummata kiyya keessatti tahuudhaaf jiraata. كذابون 30 kijibdoota hedduu kijibdoota 30 faa kagayan. كلهم يزعم hundi isaaniituu ni ja'an أنه نبي ani nabiyyi leef hin jaaje وأنا خاتم النبيين ani immoo booddee nabiyyootaati haalaan ani booddee nabiyyootaa taheeni inni ani nabiyyiidhaaf hin jaaje. لا نبي بعدي nabiyyiin biraa na boodaan hin dhufu nabiyyiin biraa na boodaan hin jiru. ولا تزال طائفة من أمتي harki takka ummata kiyyarraa hin deemtu على الحق haqarra ta'uurraa hin deemtu منصورة tumsamtuu ta'uurraa hin deemtu لا يضرهم isaan hin miidhu من خذلهم namni isaan xiqqeessu namni isaan miidhuuf isaanitti roorrisu hundi isaan miidhuu hin danda'u jedhe. ولا من خالفهم namni isaanirraa maqee faallaa isaanii deemu hundi isii waa godhuu hin danda'u jedhe. حتى يأتي أمر الله hamma firdii rabbii dhuftutti jedhe. تبارك وتعالى rabbiin guddatee qulqullaa'ee ol ta'ee jedhe. Haaya erga akkana jee baabu jennaan. باب ما جاء waan dhufee fi baabaa في السحر falfala keessa waan dhufee fi baaba. وقول الله تعالى jecha rabbiitii fi baaba. ولقد علموا ni beekan jee warri falfala dalagu kuni warri falfalaa kun ni beekan لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق لمن اشتراه warri falfala jijjiirrate kuni لمن اشتراه warri falfala jijjiirrate kuni ما له isaaf hin taane ni beekan في الآخرة aakhiraadhatti isaaniif hin taane ni beekan من خلاق qoonni isaaniif hin jiru ni beekanii jechee. يؤمنون بالجبت يؤمنون falfala kanatti amanan والطاغوت waan nama jallisaa shayxaanatti amananii jee. قال عمر رضي الله عنه عمر نجي الجبت جبت jechuun السحر falfala والطاغوت طاغوت jechuun الشيطان شيطان أجي. وقال جابر رضي الله عنه جابر نجي رب الرهاجالته الطواغيت طواغيت jechuun كهان warra himtee himu كان ينزل عليهم الشيطان إسان رب وجه شيطاني في كل حي واحدة واحد كل tokkootii wajjin kulli gosaa keeysaa tokkootu jira jechuu. Fi kulli hayyin waahid, kulli gosaa keeysa nama tokkootu jira jechuu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة راودي فمن رب الرهجالته، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إرجما ربي نجيج، اجتنبوا يا علم أنما فقادا، يا قبروت ربي فقادا، السبع الموبقات، وتربة تهلاك نما سبتشيف ترى فقادا لبوتي سنفقيسا هي. ربي قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ Wanni torban halaaka nama sabachiiftu, halaaka namarratti raggaasiftu sun maalii jedhanii saabaan gaafatan. Qaala, rasuuliin ni jee duba: ashirku billaahi, rabbichi waan biraa geebartee gabbaruudha, shirkii godhuudha. والسحر والفلفلudha, falfala dalaguudha. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، lubbuu rabbiin ajjechaa siidhaa haraam godhee rabbiin isii kabaje haqaan maletti ajjeesuudha. وأكل الربا، horii dhalaa nyaachuudha, maallaqa ribaa nyaachuudha, horii ribaa nyaachuudha. وأكل مال اليتيم، horii maallaqa horii hiyyeessaa nyaatuudha, maallaqa hiyyeessaa yookaan horii hiyyeessaa nyaatuudha, maqaa hiyyeessaatiin horii nyaatuudha jechuudha. Waan namni tokko hiyyeessaa, wanni kun hiyyeettiidha, ijoolleen tun hiyyeettiidha jee namaaf godhe, ati maqaa isaatiinis daldaltee nyaachuun akkuma waan horii isaanii nyaachuudhaati. والتولي يوم الزحف، guyyaa lolaa dirree lolaa keessaa lolarraa garagaluudha jee. والتولي يوم الزحف، gizee lolaa lolarraa dheeysanii garagaluudha jee. وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات، وقذف المحصنات، intaloo tiifamtuu taate arrabsuudha, الغافلات، tarraa quban qabne, dagattuu tataate jechuu, badii sanuu waan badii sanuu ta quban qabne irraa dagattuu tataate, المؤمنات، qaalii rabbii jala butamtuu kataate intaloo san arrabsuudha jee. وعن جندب رضي الله عنه مرفوعا، جندب الرا نبي قالشي رب الرجالة: حد السحر كان جيجي، حد السحر، qixaanni nama falfala dalagee yookaan ammoo dawaan nama sirii godhee falfala dalagee, haaya, ضربة بالسيف، habaleedhaan mormarraa qaarsuudha jedhe. رواه الترمذي، ترمذي gabaase hadiisa kana. وقال الصحيح أنه موقوف، حديث kun saya garuu isarratti oolaadha jedhe. وفي صحيح البخاري، صحيح بخاري keessa ni jira، عن بجالة بن عبده، بجالة بن عبده الرخودي، فما قال نجي: كتب عمر، نختب عمر بن الخطاب رضي الله عنه، رب الرهجالة، نختب أن اقتلوا كل ساحر وساحرة، akka ajjeefamu katabee Umar bin Khattaab zamana mootummaa isaa keessatti jechuudha. Kulli saahirtittiitii fi kulli saahirticha dhiiraatii fi saahirtittii dubartiitis akka ajjeefamu kana murteessee jira. قال ni jee: فقتلنا ثلاث سواحر، akkasitti ajjeefne jee duba, ganne jee, saahiroota sadii akkasitti ajjeefne jee. وصح عن حفص، ammallee odeeffame حفصة irraa odeeffame، رضي الله عنها، rabbi isirraa jaalatu، أنها أمرت بقتل جارية، ajjeesuudhatti ajajamte، بقتل جارية لها سحرتها، gabrittii siidhaa takka ta isitti siirii dalayte, falfala dalayte ajjeesuudhatti ajajamtee ji. فقتلت، فقتلت، akkasitti ajjeefamte jedhu isiin. وكذلك صح عن جندب، akkanumatti odeeffame ammas جندب irraa. قال أحمد نجي عن ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، جندب لنا akkanuma jee. وكذلك صح، akkuma kanatti gabaase, odeeyse جندبين. قال أحمد جي، أحمد نجي عن ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، nama sadi ammas sahaabota nabii irraa illee akkanuma jedhanii jee. Insha Allah darsii har'aa asitti ilaalla. Rabbiin haqa nu haa gattamsiisu.